Yohana mandallatu dhabe simmade hammana haasofsiise sanna wajjin jiraadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warreen Itoophiyaa jiraatan kan ta'u hojii kam jirtan nageewuma. Aisha maalte jeetu birra raaq jettee ta'uu na jechuun turtan dhiisa manaa godhaash. Ni dhuguma raaq tu birra jechuudha. Binagiraachin illee kaleessa Fiidiyoo takka gadhiisan ture. Fiidiyoo sana irratti xiyyaaqee har'a naa deebistanii jirtanii keessarraan dhuftanii jechuudha. Namni arfan tokko jechuudha. Nama arfan kana keessaa xiyyaaqee nama lamaatan hin deebisu har'a jechuudha. Maal inni hubattanii? Fiidiyoo kaleessa gadhiistee keessaa waa'ee mucayyoon takka haasoftu dhugumamoo sobdee haasa'i jetteenitti naan jettan. Astaghfirullah. Sijjammara jechuudha. Fiidiyoo sana kan qaddee uttuu isaan hin beekan sijjammara. Zimmedheenan yaaduma kiyya ofii kiyyaafanii qaddee yaaduma jechuudha. Isaan garuu nagarra eduu han beekan ta'e raate fiidiyoodhaan baasee akkanatti teenyee wajjin haasa'uu nan danda'a jechuudha ijoollicha wajjin. Giin ittiin asabne ani ofii kiyyaa jechuudha. Hojiirra amashaanee wayita sa'a 3 irraa halkan keessa waqtuma kana jechuudha waqta amma fiidiyoo waraabutti jiru jechuudha. Banagaraachin laay asaabii mucayyoo sun haasoftu suni dhuguma moo sobdeeti moo yaani haasa'i jetteenitti naan jettanii jechuudha guys. Jenneen waan edu haasa'in jedheen jechuudha yaani waa'ee boofaa asabee akkamitti isa haasa'in jedhaan. Naman ta'in nam jettan jirtanii achumarraanis immoo sitti been jiraa. Dawwaltee tannaan jette sin jammara jechuudha. Haasa'i jetteenitti moo naan jette. Warabbaliin haasa'een ibsi jammarina sabni sireerra ciisee jechuudha. Isaan bakka kana ta'aniiti bakka lafa jalas jedheen makkaase waqtii haasa'an. Garuu mucayyoon tiyya beekti ilaalu turte sun yaani yaaduma haasa'u turan si jammar fuula isaanii micirra. Magbaarratti bichuu wayita fatoo ka'an tokko bichuu wayita sanan beekani akkan isaan kaasu turu saniin booda hin beekan yeroo yaada ishii haasofte ishii yaaduma hanuma jecha ishii waa'ee xalaba keessa kana walitti haasa'anii akkuma agartaasan jechuudha. Mucayyuma biyya keenyatti haarawaa banagaraachin laay maashaallah hulu maashaallah guys. Mistirii baay'eetu jira. Mistirii baay'ee kan immoo akkanatti naasahu inshaallah qanii bal'inaan naasaha du'aayii godhaa bas du'aayii godhaa siniin jira ደስተኛ እልፍ በሉ እልፍ ይገኛል ዲሃ ሞኝ ነው ሞት ይመኛል ኤራ ህየስ jechuudha ያኒ እልፍ በሉ እልፍ ይገኛል ዲሃ ሞኝ ነው ሞትን ይመኛል ያኒ ወይተ ዲሃተ ጀሰኒ ማል ተመኛታ ዱአ ተመኛታ ያ ረቢና ከነተን ተመኛቱ jechuudha hindarba waan darbu jiruuf yaani du'an tamanyeena jechuudha turgumiin isaa akkasumatti fakkaata maaltu maal ta'ee jechuun keessan hin oolu agaa darbee gaa hindumtuun darbaa akkasii darbee maaltu darbee jechuun keessan hin oolu sabiraayisidha kan isinitti naasawu har'a waan biraatan isinitti naasawu waa'ee mucayyittiin maal gocha akkas dhufte maalirraan akkamitti akkana bira dhufte mucayyootun jechuudha. Isa fiidiyoo biraatiin isinitti haasa'a. Kinoo kana fiidiyoo waan ishiin xalaba keessatti teeche honaasee wayya xiqqoo dura waan ishiin teeche seenan ishii baay'een dhagahamu sagaleen ishii dhuguma hoo ta'e garuu baay'ee waan baay'eetu jira. Ani wallaahi halka sarrafee hin bullee naxa gannanaa bulee garuu mucayyoo sun han jettu dhuguma moo warri jetta wallaahi mudhannaa dawwaltanii dhuguma. Wallahi dhuguma jechuudha waan ishiin akkas guutuun haasoftu sun dhuguma jechuudha. Akkam jette seetan barrarri yaadatte xalabni kiyyaa barreen gadda hoggaa lamaan har'aati han dhufte jechuudha Itoophiyaadha. Hoggaa lamaan irraa wayita dhuftu kana keessatti hoggaa tokko mana xalabaatee jechuudha hoggaa tokko wuccii dalagdi jechuudha. Waqta xalaba keessa jirtu dhufee ni jette. Bakki nagahee gaxarii hilmedha yaani jette riyaadirraa sa'aatii guyyaani meeqa nama oofa guyyaani lama nama oofatte bakka sanillee maqaadhaan oofte turte bakka sun garuu naaf hin qabamu maqaa dhahuudhaaf jechuudha. Wallaahi la'azim jechuudha. Baay'ee nama xagannana. Ani garuu naaf hin gallee maal akka ta'e yaani waan ishiin haasoftu sun baay'ee tokko natti dhagahama wallaahi.
fatoon ishii duraan gaafa biyyarraa dhuftee mana sasseentu boola keessa dhaabbattee kaateef dhuftee mana san keessatti fatoo ishee hoo agartan jechuudha. Wallaahi baay'ee nama mararti. Baay'ee namatti dhagahama jiruun bakka yaani ani wallaahi garuu namni amma biyya kanatti ijoollee ofiinnaa dhufan kana isaan jedha sanitti fakkaata. Warri nagarre warri biyya taa'ee ijoollee achas ergatu homaa takka hasaabin qaban. Nuyi garuu ijoolleen keenya jiraatanis jiraachuu baatanis waqta kana bakka biyya kana hamma yoomiyyuu desiteenyaa asittis desiteenyaa hin teenyu biyyattis galee desiteenyaa hin teenyu urmee keenya jechuudha. Irmee miknyaatu akkatti dalagan akkatti jiruu biyya kanaa waan beeynuuf waan takka yoomiyyuu desiteenyaa teenyaa hin jiraannu. Ijoolleen keenya biyya alaa jiranii dalagatanii darbaaf jennee takka hoo akka kiyyaatti jechuudha. Garuu maadri wallaahi namni keessa jiru hundumtuu warri haadha teechan biyya kana ijoollee ofii namni dalaguu jechuudha. Baay'ee namatti dhagahama. Desitaan hin jiru abadan wallaahi laazim. Mucayyoon tuni maal teeche dhuftee gaaf sadii dhuftee ji'a sadii tette. Dhufee ji'a sadiitti ሰራተኛ ዜጋ ቢራ ጅርቲ ሰራተኛ ዜጋ ቢራ ሱን በከ ቢራ ረፍቴ እኔ በከ ቢራ ረፈቴ በቃ ያኒ በልበላ ገነማ ሱቢ ደተ ሱቢ ሰዓቲ ሸኒተተ ሰዓሸን ቢየ ከና ጀቹ ያኒ ሀንሪባ ካን ቤተን ገን በከ ተኮተኮቴ ሱቢ ደሪባ ካም ወይተ ሱቢ ከው በቃ ሱቢ ካየተር ያኒ ሁጁ ደፍካት ያኒ ሁጁ ደወይተን ከየ በልበላ ከፈት ጎዱ bakka akkamitti dhaabbateetu mataa irratti boofni jechuudha laa gartanii anaa balbala kafattu godhu akkanatti dhaabbatee irratti hamma boofas langahotte subhaanallah akkanatti yaani ishiin xaqqaane rabbinnaa ishii baasu jechuudha nagaffa'eetumatti gorfaa kiyya seenette innaa kanaasuma akkuma dhaabbadheeni akkam bakka jira ta'uu jiru ta'uuf hin beekutti bakka jismii bakka bishaan ta'ee yaani dhiigi akka bishaanii akkuma bishaan dhiigina fudhatette jechuudha akkuma shontaa baqa yaani bishaan akkuma dhiiga yaani dhiigi akkuma bishaan tishii fudhate jechuudha akka ishiin jettu jechuudha. Wallaahi baay'ee tokko irratti dhagahame gizee kana innaan iyya yoo tokko innaan iyya of beekatte garuu wayitan kufuu of hin beekotte kufee dhiiga akka bishaanii yaani kafiilli niitii hin dhufnette madaamitii hin dhufne kafiilli kiyyatu dhufette dura jechuudha yaani namticha jechuudha. Inni rifatette garuu ishiin garuu maal techetti boofaa oo ta'e boofni maal si godha naan jettette mee ilaalame guddii boofni homaa nama hin godhu maal si godha boofni homaa sin godhu boofa sanis hin ajjeesnette boofa sanis hin barbaannette isaan gorfaa kiyya seenette boofni sun bakkuma inni seenette namuu hin barbaannesette boofa san naan of beekotte boofa sanis namuu takka hin barbaanne namni boofni mana naa seenu wayii wucciidha ummaala fuudhanii barbaachisanii wayin immoo bakka yaani balbala guucufan eessarraan baha fakkeenyaaf balbala kushinaa kana balbala maxbaa balbala gorfaashii kana balbala irra taa'atanii eegaru wayita balbala bantu inni seene jechuudha. Innaa seenu kana bakka balbala kana yaani eessarraan baha guucufame idii barbaadanii boofni sun garuu ilatii sanitti hin argamaa jechuudha. Garuu boofa san hin barbaadnette ishiin ana chumaan dhukkubsadheette chumaan rifadhee dhukkubsattee erga gaafa saniiti ette wallaahi subhaanallah erga gaafa saniiti dhiigi akka bishaanii bakka waan takka qaniin maraxotte kun bishaan san marfee nageessanii innaan marfee nageessanii kiniina bichanaa kennanii marfee na waraanu dhamma hookaanitti araboonni mushtafaa bakka mushtafaatti waraaninaa jettiinidha marfee akka waraanne kalaas hin dhawwara mushtafaa marfee akka isheen waraanne yaani maal akka ta'e sinaaf hin galotte kiniina wabchunaa kennanii hoggaa fatanaa gareette bakka halkan akkuma baananii akkuma iyyee gaaf immoo ta'anii ittiin isin dhuftiniiti abjuudhaan raftee jechuudha dhuftee qofa mataan ashaashaatinaa kana binninaan jedhe oomtuun jirutti ammas innaan ciisette booficha akkasumatti dhufee qissirra dheetu mana fuuldura dhaabbatate boofnutti gaafa sagaree sun raftee jechuudha riba keessa yaanitti tamassala innaa kana iyyee urru jedhee wayitan iyyee binninne dhemmo hin jirutte boofni sun fatanaa na agarsiisanette biyyattis nan galchinette dhumtee tanuma dhumee bakka dhumee tanumatti tanuman ta'ette dhumtee wallaahi mucayyoon akkasii subhaanallah wallaahi baay'ee nama rarti ana wallaahi maashaallah garuu amma oom jettu ammaayyuu waraannamtee bakka nama mararti sirriitti jechuudha. Kazzaan
kalaas ishiin jittiin hin galtu tette namtichi immoo tikkeetti mureef hin galcha jedhee tikkeetti naa muree akkam banne akka naasofne bilbila kiyya hidhattee tette akka xalabaan baane karaan bahuun qabotte bilbila irraa fuute guutuma lokushinii akka dargine wastaabbii akka naasofne hiimoo akka naasofne goote tette rabishii jechuudha. Kazaan akka boru tikkeetti naa muranii kana keessatti garuu giddii dhaabbadhe akkana tetteen hin deemu akkanatti beekaa.